Walitti bu'iinsa Baha Giddu Galeessaatti uumame hordofee akka addunyaatti hanqinni boba'aa uumamuun kan yaadatamudha. Rakkinicha furuuf biyyoota hedduutti boba'aa qusannaan fayyadamuun dirqama ta'eera. Akka magaala Finfinneettis buufatawwan raabsaa boba'aa irra deemuun ilaalame keessatti hojiin boba'aa sirnaa fi qusannaan raabsuu gaggeeffamaa jiraachuu itti gaafatamtoonni buufata boba'aa kunneenii dubbataniiru. ቅድሚያ ለሚሰጠው ለምሳሌ ለመንግስት ተቋማት Dursi warri kennamuuf, fakkeenyaaf dhaabbilee mootummaaf, hospitaalotaa fi namoota sababa gahaa qabaniif dursa kennina. Konkolaachiftoonni konkolaattonni gurguddoon saalvaatiyoo dabalataa qaban ni dhufu. Wayita isaan dhufan bakka isaan deeman hundatti warri kaanis akka argataniif hanga murtaa'e isaaniif kennina. በፊቱ አሁን አንድ መኪና መጥቶ Akka kanaan duraa konkolaataan tokko dhufee baay'inaan waraabbachuu hin danda'u. Konkolaattonni gurguddoon warri akka Siinoo saalvaatiyoo lama lama qabu. Nuti garuu hunda hin guunnuuf, saalvaatiyoo tokko qofatti guunnaaf. Warreen dursi kennamuuf ammoo jiru. Warreen akka ambuulaansii, dhaabbileen heeyyama qaban jiru. Isaan kana kanaaf dursa kennina. Boba'aan karaa seeraan alaa akka hin gurguramnee fi raabsi isaas bifa qusannaan akka ta'uuf hojiin to'annoo fi hordoffii xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru Biiroo Daldalaa Magaalaa Finfinneetti Daayireektarri Daayireektoreetii Kominikeeshinii Obbo Ashannaa fi Biraanuu dhiyeessiin jiru osoo addaan hin citiin akka fayyadamaa bira ga'uuf to'annoo olaanaan taasifamaa jiraachuu ibsaniiru. ዋናው ቁጥጥር ስርዓቱ አንደኛው በህገ Sirni to'annoo inni ijoon tokkoffaa karaa seeraan alaa gaaziin adiis ta'ee boba'aan yookaan immoo beenzilaa eenyumtuu akka hin fayyadamne yookaan kaayyoo biraaf akka hin oolchine to'annoon ni taasifama. Guyyaa guyyaan diipoo keessaa kuufamni boba'aa hagamii akka jiru to'annoon ni gaggeeffama. Akka magaalittiitti buufatawwan raabsaa boba'aa 126 akka jiranii fi yeroo ammaa kana hanqinni boba'aa sadarkaa nama hin yaaddessine irra waan jiruuf hawaasni tasgabbiin buufataalee boba'aa naannawa isaanii jiru deemuun bitachuu akka danda'an Obbo Ashannaafiin beeksisaniiru. Kuufamni jiru yeroo dheeraaf akka tajaajiluuf namni hunduu boba'aa sirnaa fi qusannaan itti fayyadamuu dirqama qabas jedhaniiru. ከተማ ላይ ስናይ የቤንዚልም የ Magaalaa keessa yoo ilaalle kuufamni boba'aas ta'e kan beenzilaa akka rakkootti wanti ka'u hin jiru. Dhiyeessii gahaatu jira. Fuulli Feesbuukii Biiroo Daldalaa Magaalaa Finfinnee jira. Buufataalee raabsaa boba'aa 126nuu keessa boba'aa fi beenzilli hagamii akka jiru, kan ajajame, kan bu'e jennee bal'inaan guyyaa guyyaatti odeeffannoo maxxansaa jirra waan ta'eef, konkolaachistoonni, daldaltoonni, hawaasni bal'aan as qofa jira jedhee bakka tokkotti hiriiree dhaabachuu dhiisee fuula Feesbuukii keenyarra galee akka ilaaluu fi karaa miidiyaa keessanis darbuun isaa gaariidha. Buufataaleen raabsaa boba'aas geejjiboota uummataa fi hojiilee hatattamaaf dursa kennuun hanqinni namtolcheen akka hin uumamneef gahee isaanii akka bahatan dubbataniiru.